Wow. Akkaan dhageetti leencoo jaalalaatu xiqishoo jaalaltee haalaan miitee maraatee ture. Hajaan dhugaadha. Maqaa hedduus naa baasanii turanii yaadataa naan jedhanii, Seefuddiin naan jedhanii, Absalaam naan jedhanii, leencoo ammoo tana dhalchistee guddaan ture kiiloo shaniin ture gizee uummata. Okay. Mee ummaa tantee taati miidiyaarra gadhiiftee agarree baay'ee xiqqoo fakkaatti anumaanuu walqixa fakkaatti atiitu irra guddaa fakkaata umrii meeqatti dhaltee ati amma umrii meeqa ta'uu dandeessa? Takkiin meentaaliitiin meentaalitii piroobileemii qabaachuun kun eenyummaa kiyya isa xiqqaadha kun. Hayee eefa Keeniyaa dheeyxee booda nama kana jidduu sii fi mucoo tana jidduutti maaltu uumame? Meentaalitiin kee kan miidhame achirratti. Okay. An nama kana nin jaaladhaani hoggaa anti jaaladhu akka hin jibbinetti hin jaaladha. Okay. Abbaa fedhe haa ta'u. Wow. Nam tokko huccuu cicciramtuu uffateef maraataan ta'u. Nam tokko immoo huccuu bareedduu uffatee deemeefis fayyaan ta'u sii galee. Ammoo inni isheen yoo jiraate silaan gaafsan gorsoo maatii yaada. Maatii yaada dhagee. Maaliif mucaa duraan mana keessatti saayiboon hedduun qabaa mana keessatti hin qamoo ture. Boodarra alumatti hin qamoo eegalee. Hayyee. Mudannoo jaalalaa ni qabdaa? Mudannoo jaalalaa. Miti peepsii kanaan dhugaanii mucaan peepsii dhugaa callisee peepsii irraa maraatee. Jaalattee hoo ni beektaa jireenyuma jaalala dhugaadha. Qaaltii takkaatu jee mucaa kana fuudhaati ganda siistar keessaadha mucaa kun. Hayyee maaliif hoo? Mucaa kun maraatee jira namni maraate. Ergas booda ijoollummaa teenyaan erga wal jaalanne erga wal jaalanne sirba yoo Okay, Adamaaroo. Adamaaroo kana afeeraanii tureeni. Hayyee. Kiiloomeetira 150 miilaan hin deeme kophaa kiyya guyyaa torba. Ha? Soomana keessa. Jaalala dhugaa ana sitti hin jaaladheen masritti hin jaaladheen. Oh. Isin asuma jetti. Faayilii isaa fidaadhaa jaaniin. Hayyee. Jennaan faayilii isaan beeynuu jaan. Duba amma anaan maraataadha moo? Eh. Asiifini waan jeen doktar. Anillee harkaan siidhaa asirratti. Galatoomi. Akkam jirtan daawwattoota keenya kan 4X Entertainment qophiin keenya gaa qophii keessummaati. Qophii keessummaati wajjin nama tokko qabannee dhiyaannee jirra. Anis qopheessituu Assuu Mudassirii keessummaa keenya gaa kan wal barru ta'a afeerraan teenya tan kabajaati nu faana turaadha. Baga nagayaan afeerra teenya kabajjee asin nu dhiyaatte. Baga nagaan eedan isinis warri Forex. Hedduu galatoomii mee maqaa kan kee eenyu? Maqaan kiyya Leencoo Aadam, Leencoo Jamaal Aadam yookaan ammoo Leencoo Aadam uummatoota warroota biyya lammii biyya biraatii hojiin dalagaa bakka dalagaati jettee jechuudha. Okay. Sababa sanarraa kan ka'e maqaa kiyya gabaabsaniituma Leencoo Aadam naan jedhanii Leencoo Aadam yoo naan jettan dasna jedha. Baay'ee bareeda. Ati maal daleeta? Ani kan hin dalagu dhaabbata Saint Andrew Refugee Service yookiin ammoo gabaabsanii STARS dhaabbata jedhamu keessan dalagaa. Okay. Dhaabbata UN partner jechuudha. Okay. Isaan wajjin dalagaa eegaan biyya tana dhufe isaanuma biratti hin baradhee waggaa takka isaan bira baradhee achumaayin waggaa jaan isaan bira dalaguu ture waggaaf duraa assistant gardeneraan dalaguu ture ammaan tana ammoo PS PS program assistant jedhaniin takkiin ammoo P'n sanii dhiifamti psychosocial program assistant Okay. dhaaba jedhamu. Baay'ee bareedaadha. Ati eessa dhalatte? Bakki Kan dhaloota jiraadhe keetii? godina Harargee Lixaa aanaa Meessoo magaalaa Asaboot kan hojii gatiin dhaladhe. Oo, ati warra Asaboot jechuudha. Eh. Waaw, baay'ee bareedaadha. Mee waa'ee ijoollummaa kan keetii xiqqishuu mee irraa nuu himi. Ani ijoollummaa kiyya kaniin dhaladhee guddadhe magaaluma Asabootitti garuu biyya teenya san baaburri waan jiruuf toora gizee baakshiinaas ta'ee baakshiinaa alatti kara Jabuutii kana faani deemna kara regional state of Somaalee kanas ni deemna. Okay. Waan akkasiiti jireenya kiyyaan irra guddina ummaa tiyyaa fi abbaa kiyya alan dabarsee ilmoo jireenyaati yoo jettellee rakkina hin qabu. Baay'ee bareeda. Ati barattee jirta jechuudha. Baradheetiin jira hanga sagaliitiin baradhee. Waaw. Baay'ee bareedaadha. Duba ijoollummaa tantee wanni ati yaadattu ni jirti? Ani ijoollummaatti waa hedduun yaadadhaanii namaa wajjin saalaanii walii galaa ture. Namoonni na jaalataniis namoota nan jaaladha. Ammas rabbii kiyya illee ni sodaadha. Okay. Waanuma akkasiiti. Ijoolluma kiyyaa sanirraa nama subii faa kiyya deemee salaatu ture. Maashaallah. Waa'ee baay'ee bareedaadha. Maatii teessan keessaa obboleeyyan kan kee keessaa takkaffaadha moo lammaffaadha Ani moo? hangafa. Hangafa isaa Eh. obboleeyyan meeqa qabda? Obboleeyyan afuriin qabaa. Ummaan tiyya beetee Abbaa kiyyaa ijoollanii adda ba'anii amata 14 booda deebianii walitti deebianii Suudii deemtee turte, amma 14 Suudii teessee. Sababa saniitiin abbaa kiyyaa hojii adda ba'anii turanii, amma walitti deebianii namni takka dhalanii. Innillee dhiira, dhalaan qabnu nuti nama shan dhiira. An hangafa, Leencoo anan jedhanii. Ati hangafa isaaniiti jechuudha. Eefa adda ba'anii walitti deebi'an booda ilmaan dila kana dhalan. Ilmaan takka dhalan. San dura ilmaan nuti afur ture. Okay, isin afur, shanaffaa immoo ta dabalataa amma dhalan jechuudha. Eh. Wow, baay'ee bareedaadha. Egaa mee waa'een haadhaaf abbaadha, namni adda bahe tokko tokko yoo ta'e malee namni akkasitti dafee walitti deebi'u hin jiru. Amata dila kana adda turanii walitti deebi'uu isaanii, jaalalti isaanii baay'ee cimtuudha. Mee waan takka takka irraa nu ibsi. Well, bareedaadha. Akkana fakkaatutti isaan kun fira. Firri kun waliif rifataa waan jedhamu takka jira. Ilmoo isuma isaati. Ummaan tiyya, abbaan ummaa tiyyaatii fi ummaan abbaa kiyyaa obboleeyyiini. Ilmoo isumaatii fi ilmoo hafooti jechuudha. Ilmoo adadaati jechuudha. Ah, ilma firaa wal fuudha Ilma jechuudha. firaa wal fuudhee sababa sanii ta'uu danda'a malee, egaa dur jaalalti namni jaalalee wal fuudhee ijoollummaan heerumte, garuu ishee amma 13 na dhalte ummaan. Maqaa hedduus naa baasanii turanii, Yaadataa naan jedhanii, Seefuddiin naan jedhanii, Absalaam naan jedhanii, Leencoo ammoo tana dhalchistee guddaan ture, kiiloo shaniin ture gizee ummaan. Itti ulfaa kun kiiloo 5 jechuun ati ajjeestee jirte jechuudha barummaa ta'e. Guyyaa cimamuu guyyaa 7 moo guyyaa 6 irra turte jedhan ummaan. Oh, hoga gaafa. Ummaa tiyya naa hime. Eduma naa himte. Rabbi umrii ishee haa dheeressu. Rabbi umrii ishee haa dheeressu, saba saniiti. Ummaa guddoo sii baasee naan jette. Kaan ammoo qabsaa'oo tokko ture, murteessallee sii baasee ture naan jedhanii. Garuu amma kuma Leencoo kanaan jaalladhe. Ati kana kanaattu caalamee argame jechuudha maqaa. Maqaa kana naa ta'e. Leencoo. Waa'ee baay'ee bareedaadha. Mee ummaa tantee taati miidiyaarra gadhiiftee agarree, baay'ee xiqqoo fakkaatti, anumaanuu walqixa fakkaatti, atiittu irra guddaa fakkaata. Umrii meeqatti dhaltee? Ati amma umrii meeqa ta'uu dandeessa? Ani isiin umrii 13tti na dhalte. Ani kaniin dhaladhe May 3, 1993 akka Yuurooppaatti, akka lakkoofsa Oromootti jechuudha. Kaniin dhaladhe akkasitti. Mungkin amma isiin 43 ni taati jechuun, an qaama kiyyaan na fiiga, amma hiriyoota kiyyaa wajji waggaa wal qabanii ilaalan. Qaamni kiyya haalaan na fiige akka namni- Haalaan qote jechuudha. Oh. Akkuma qaamni kee si fiigetti, ati sammuun teetillee si fiidee jirti. So ummaan tantee ijoollummaatti heerumtee si dhalte. Ijoollummaatti heerumte. Ammallee ijoollee fakkaatti, waan ajaa'ibaa. San kan rabbiiti. Yaa hedduu irratti adiisu ammallee. Tanuma akka ishii san ijoollummaatti heerumtee dhaltu rabbi siif haa kennuutillee. Amiin, amiin. Inshaallah. Osoo karaa biyya Masrii hin dhufin biyya biraa dheexee jirtaa? Ee, biyya Jabuutii dhaqeetiin jira, Keeniyaa dhaqeetiin jira. Sababaan Keeniyaatti dhaquu danda'een jechuun ani kun barataan ture. Osoo hin baradhuutiin sababa qo'achuu fi barataa cimaan ture, isinis barataa cimaa turte, baratuu cimtuu turte. San irratti wal wanni inni osuma wajjin jiraachaa turru, osuma wajjin barachaa turre jechuudha. Sababa sanii isinis sabboontu turte. Anis waa'ee Oromoo kana nin jaaladhaani, garuu gizeen an waa'ee kana, waa'ee Oromoo kana gizeen asoo afaan na qabdi, maaliifi jechuun bishaan keessa sodaachisaa waan tureef. An garuu isiin tana boodarraan beekeen akka isin sabboontu cimtuu taateeni. Sababa sabboonummaa isii sirraan jaaladhee hin tureni. Sababa sanii ka'ee Keeniyaa, isin Keeniyaa deemte, akka fira alarraa qabdullee hin beeku. Keeniyaa deemtee, eegee isin Keeniyaa deemte booda anis ka'ee jala deeme. Jala deemte Keeniyaa? Jala deemee. Isumaan dhaqee balee Moyyaaletti maallaqni illee baasaa eegaan fiizaadha. Booda maallaqni baasaa tilliin irraa hanqatee ture. Isiitu itti naa guuteen achii na fiddee, isuma irratti bilbilaas naa kan ishee turte, isuma irratti karaa 10 bakka jedhanii Naayiroobii Isli keessa karaa sana irratti Moyyaalee biichi, Moyyaalee baas achi ture. Dawwaliin ganama dhuftee na fuute jira. Wow. Akkaan dhageetti Leencoo jaalalaatu xiqishoo jaalaltee haalaan miitee maraatee ture. Hajaan dhugaadha. San jechuun akkuma Hacaaluun jeetti, nafxanyaan diina Oromootii jee, har'aas diina Oromooti, boruus diina Diina Oromooti. Oromooti. Yaa. Jechuun eenyummaan keessa xiqqaan kun eenyummaa kee isa guddaa diina isaati. Maraatuun takkiin mentalityn mentality problem qabaachuun kun eenyummaa kiyya isa xiqqaadha kun. Kun ammoo eenyummaan isa xiqqaan kiyya kun ammoo eenyummaa isa guddaa ammoo Balleessee dhufe. Balleessuu illee hin danda'u, garuu tahee jechuun dhiibbaa irratti uumuu fedha. Okay. Hoggaa san gatteessee mataa kiyyaan itti yaadeeni Itti amante. waan namni ijoollee dhagaa atuu yoo taate waan namni siin jiru dhaga'uu hin qabdu jettee. Sa dhugaa keeti. Positive irratti bichaa xiyyeeffachuu danda'uu qabda. Dhugaa keeti. Waan akkasiiti. Hedduu galatoomii. So saniifuu ati wanni kun kijibaa jechuudha. Maal ture? Akkam ture? Jaalalli Laa, jiraachuu ture? Jaalala. Jaalalti ilmi namaa tahee wal jaalataa garuu jaalalti sun hedduudha. Ayina kalarisi hedduudha. Bifa qabdi. Nuti an jaalalti tiyyaaf teessi jaalaluma family takkin immoo jaalala hariiroo waliin hiriyaa waliin qabdu malee jaalala akkasitti keessa galanii Daangaa dabranii daangaa maraatanii. Dabranii wal fuunaa takkiin ammoo wajji turraa waliin jennee wal abdachiisnee maaliif nama biraa qabaachaa turte isiin. Saahiba kiyya inni sanillee. Ayiwa, gaafuma ati silaa amma jaalalaan leencoon ishii jaalatee maraate ja'an kanaa'u akka saahibatti itti dhiyaattee ishiin nama jaalatu qabdi jechuudha. Isiin nama jaalatti qabdu, inninis ni jaalataani, inni ana immoo nam saahibtichuma saahibtichuma ishii sanuu ni jaaladhaani, saahibticha kiyyaa mana isaan irraa nyaatee dhugaa, mana keenya irraa nyaatee dhugaa, wajji bullaa, wajji afaanis kaayachaa turre. Waan bareedaa takka ture zabanni. Yeroo san keessatti. Jireenyi bareedaan kun Keeniyaa keessa ture moo biyya ture? Biyya ture, inni biyya inni Keeniyaan deeme. So biyyumatti osoo jiraataniiti ishiin kaatee biyya Keeniyaa san deete jechuudha. Ati immoo kaatee jala deemte. Xiqqishollee taatu jaalala ishiidhaaf ni qabde jechuudha. Gaa sadarkaa ishii deemtee Keeniyaa jala dhaquun kun. Asuu amalli kiyya akkamiin beektaa? An nama kana nin jaaladhaani, hoggaa anti jaaladhu akka hin jibbinetti hin jaaladha. Abbaa fedhe haa ta'u. Maaliif kun kennaa rabbi naa kenne. Kennaa rabbiiti. Ammallee hin argamu. Namni baay'een hin qabu beektaa waan akkanaa kana. Wallaahi ati badhaasa guddaa qabda, maaliif Galatoomii. nama tokko akka hin jibbinetti gaafa jaalattu, hattaa namni sunillee yeroo si jibbu tahe yoo si jibbe ati deebitee hin jibbitu, maaliif waan hojii dabarsite sun really tahe nama fakkeessaa miti jechuudha. Fakkeessaa miti, garuu nama tokko ani amala kiyya akkuma bareedaa kana kaasnitti amala badaa takka hin qaba, nama amana. Nama amanuu danda'uu hin qabdu, maaliif ilmi nama amanuu kan if qofa goddoo osoo hin ta'in nama sanillee ni goddaata. Nama sanillee ni miitaa jechuudha afaan Oromootiin. Maaliif namni ilma namaa ta'e hanqina hin qabne hin jiru. Si galee? Hanqina isaa sanatu dho'isuudhaaf takkin haguuguudhaaf nama san yoo amanuu baatte siifillee gaariidha, nama saniifillee gaarii na fakkaata. Amala kiyya badaan tokko nama amanuudha. Nama amanuu hin Jaalala amantu keessattis jechuudha. ta'e Moo ni amantaa? Ni namana. Nama amanuu, nama amanuun gaarii miti. So amala badaa itti fudhattee nama Amala amanuu. badaa, amala badaan an qabu keessaa tokko nama amanuu. Oh. Wallahi waan ajaa'ibati. An amma akka kiyyatti nama amanuun kun dhugaa yeroo ati nama kana sirriitti amantee namni kun si miidhuu danda'ame. Ati garuu miidhaa isaanii fudhatuu hin qabdu. Ati nama amanuu san irratti kennaa keeti uumamaan qabdaami, itti gammaduu qabda jeetii yaada. Bareedaadha, amma waliin asirratti ibsuu barbaade nama amanuun kun if qaba osoo hin ta'in nama amantu sanillee ni miidha. Maaliif ilmi namaa kun hanqina qaba. Ilmi namaa ta'e kan hanqina hin qabne hin jiru waan rabbi gadi hin ta'in. Hanqina isaa san jechuun ni jira. Homaa guutuu hin dandeessu. Ee, guutuu hin dandeessu. Saniifuu nama amanuun dhukkuba jechuudha. Dhukkuba. Hayee, eefa Keeniyaa dheeyxee booda nama kana jidduu sii fi mucoo tana jidduutti maaltu uumame? Keeniyaan hin dhaqee, ergaan Keeniyaa dhaqee yaa'u akkuma akka Masrii tanaa miti, jireenyillee ni ulfaata. Mannilleen kilaasuma takka ture, mana lafaa kanaa gibbii qaba, mana gibbiiti. Innaa achi osuma hojii galluu anaas jiraami na gargaaraa turte, nyaataas waan jimaa kaa afaan kaa dhiisumaan namoonni jaa guyyaa tokko akka tasatti jimaa gaafannaan hin qabu naan jetti. Achirraa bakka saniin booda obboleettii hojii galuu turte. Obboleettii tana ammoo waan si ajaa'ibu namni hin beeku malee akka jechuun akka hariiroo hiriyummaa tana anaaf ishii walitti dhiyaataa ture, namni tokko ka beeku hin jiru garuu. Kanumaaf rabbi. Hariiroo jaalalatti moo hariiroo saahibummaatti? Hariiroo jaalalatti. Oh, ati obboleettii ishiitii wajjin hatta hariiroo jaalalaa sanitti dhiyaatta jechuudha. Namni beeku hin Namni hin jiru. beeku jechuudha. Hayee, akkam ture duba? Bareedaa ture. Yaa'u hojii qamoo baannullee wal agarraa wal dubbisuu turre. Sababa sanarraa kan ka'e obboleettii qabaachuu turanii biyya Kanaadaa kanarra. Obboleettiin ergasii ani hin beeku bicha maqaa hin taane jaan, leencoon haadha teenya akkanatti arrabsee kana kana jaanii, sababa sanii ijoollee dirrawaa takkatti makamee isaan dhiisanii isaanis na dhiisanii fuula na guuranii waan jaanii, saniin booda bakka ani amma Mentalityn kee kan miidhame achirratti. Si galtee? So sababa waan ati irraa quba hin qabne sirra kaa'uudhaan. Mentalityn kee kan miidhame achirratti. Maaliif nama kana wal abdachaa turre, gaafaan biyya jirullee ummaan maallaqa naaf ergituu fi waan takka takka waan ganda keenya na gargaaru sanii wajjin illee toora barcaa fa'aa anaa shaffanuu ture. Ammallee taanaan ani namaan dur hojii dabarse akka malee hin jaaladha. Ammallee hin jaaladhaan, ammallee hin kabajaani. Hamtuun hundi gaariin hundi rabbumarraayi. Tahee garuu Keeniyaan san ummaan tiyya naan jettee turte, mentalityn keenya miidhamaa biyya yoo dheete. Amma wanni isheen yoo jiraate silaan gaaf sun gorsa ummaa tiyyaa Ummaa tiyyaa dhagee. Maaliif mucaa jabaan ture, mucaa kanaa miti, mucaa sammuudhaan jabaa bilchaataan ture. Tarii jireenyummaan kunuun takkiin si laaffisaa, takkiin si jabeessaa beete. Garuu sanillee waanuma na jabeessita kana fakkaata. Sunillee waan jireenya kan kee keessatti akka jabaattu si godhe jechuudha. Waa baay'ee bareedaadha. Nama hundaa'u bakka jiranitti nagaa haa ta'uufi jenna. Duuba biyya keenya irraa baatee Masrii dhufte moo akkami? Biyya keenya irraa eegaan Itoophiyaan dhaqee, Itoophiyaa akkuma beekamu abbaan kiyyaas achi ture. Ergasii namoota biyya jiraatanii wajjin walii galuu hin dandeenye, kanumatti yaadaa fi ilaalchaan jechuun. Na beekanii ni beekaanii, garuu yaadaa fi ilaalchaan walii galuu hin dandeenye. Qaalitti takkaatu jee, mucaa kana fuudhaati ganda sister keessaadha mucaa kun. Hayyee, maaliif hoo? Mucaa kun maraatee jira, namni maraate. Namni Keeniyaa dhaqanii maraata. Mucaan kun keessa dhaqee dhufe. Maraatee jira? Maraatee jira sister keessaatti. Sister. Eessa keessaa itti dubayyee? Mana sister keessaa. Hayyee. Garuu tahee abbaan keenya xiqqoo miidhama sammuu nama qabu. Hubachuu isaan hubachuu hin dandeenye. Haala keenyaas hubachuu hin dandeenye. Ummaa ishee maallaqa na ergisiise. Akkasitti fuudhanii mana sister na geessanii. Erga na geessan achitti ni fagadee qaalicha balaa ijaanii tokko ture. Qaalicha wotaaddara ture. Ani maanchisiisaatiin ture gaafa mucaa sana. Anaa xiqqaadhaa. Xiqqaadhaan ammata meeqaniin ta'a? Amma 9 akkana ni ta'a. Abbaan kiyya hojii walloleetiin ummaan ijoolleen karaa Suudii kana deemte. Karaa Jabuutii fi Suudii kana deemte. Toora abduma kanatti bakka kaambii isaanii fa'aa dheenee anaaf bilisrii tokko Noorwee jira amma. Achi nyaata fa'aa nyaachuu turreenii deemee fa'aa qawweedhaan gadamsa kana fa'aa nuudhee gadamsa kana fuunee achi geessinee hojii nyaachaa turre. Innaa bakka waan akkasii ture. Mucaan san nama qaamaan illee jiraa ture balaa jaanii san. Boodarra achittiin arge, miidhama dhukkubsataa osoo hin ta'in warra achi keessatti dhukkubsataa gargaaru agartee achitti bakka natti tolee ture. Garuu tahee inni achi keessa eegaan torbaan taa'ee wanni taa'ee booda haala waliin ilaaleeti. Ergaan haala waliin ilaale gibbii dura suuta dhaabbadheetumaan. Fiigee baate? Fiigeetume tisheertii tokko sakkaanii tisheertuu saniin harka kiyya akkana na ta'ee bara. Akka isaanitti osoo deemtu. Ajaa'iba immoo. Achi akkasitti gaa ganda qoree sana haboo ummaati gaafa akka kootii takka jira, bishoo jaanii, amata kana duute, amata 400 duute. Jirtu duute, rabbi rahmata haa Rabbi godhuuf. rahmata haa godhuuf. Ayyee. Isaan bira hin dhaqee, maaliif dhuftaa, maaliif achi si geessine, maaliif dhuftaa kana nan jennee turanii, uummanni nama maraachaa daranuu yoo achi na geessan amma booda an deemeetiin baay'ee jalatti hin darbaan jeen. Sababa sanis hin geessinu bakka jedhanii na qabbaneessanii. Si dhiisan jechuudha. Uffata naa bitanii, nyaata naa achi. Okay. Sadarkaan isaan itti amananii mucaan kun akkanaati, bakka akkanaa geessaa itti ja'an, ati maal godhuu eegalteeti yeroo san keessatti? Yeroo san keessatti ani akka waan yaadadhuu jiraate asaboo keessatti bakka kophaan qamaa deemeetiin ala kanatti hin qamoo jaaladhaan. Hayyee, alarra kanarra teessee. Duraan mana keessaan ture. Duraan mana keessatti saayiboon hedduun qabaa, mana keessatti hin qamoo ture. Boodarra alumatti hin qamoo eegalee. Tarii namni silaaleetuma waan siin joon dha'u beete. Sa tanaanuma jee walla. Waanuma tanaaf malee ani waan takka yaadaan ifirratti harkeessu hin jiru. Mentalityn kiyya nagee qaba amma, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ammallee rabbi olii si haa dhaabu. Hayyee, ati egaa Keeniyaa kana sababa micoo tanaa jala deemteeti dheeyxe. Namni egaa biyya baqaa kana gisee dhaqu kaayyoo qabaami. Keeniyaa kanarraa efa deebite? Ishii waan wal dhabdeef deebite moo kaayyoo itti deemteef san ka biraati moo maali? Ani Keeniyaa osoo hin deemin dura Barumsa addaan mureetiin karaa Jabuutii deemeen. Okay. Isiin gaafas nu dhiisteetuma karaa waacoo kanatti ummaan Suudirraa moobaayil takka fi maallaqa takka na ergitee turte. Gaaf sana isiin deemuudhaaf onneetti. Footoo isii tanaa jalaa badeen ittiin deebi'a yaada kan kee irratti. Okay. Yaadaan qabuun ibsachuu barbaade. Hayyee ibshir. Footoo isii tanaa jalaa footoo isii mataa qabaachuu barbaade tanaa jalaa badeensa. Hayyee. Amma sababa sanii saahibni isiidhaa na ijoollolee footoo sana sii fuudhee fidinaan jedhee nagarree bu'aa waan takka illee eegaan waachuu dhagee moobaayila kiyya maallaqa kiyya fidadhee dhufee jechuudha. Okay. Isiin deemtee karaa Keeniyaa deemtee ana immoo xiqqoo tureetumaan karaa Jabuutii deeme. Bilbila ishee kana kana namarraa akka itti fudhadhu sanii yaadadhu. Keeniyaa taayatiin irra dawwaleen inni jala na kaastee ergas booda ijoollummaa teenyaan erga wal jaalanne erga wal jaalanne sirba Okay, Adama. Adama kana afeeraanii tureeni. Hayyee. Achii bakka waan bareedaa keessa hojii turre nin dhufaan jedhanii kootu naan jette Keeniyaa irraa Jabuutii irraa galee ummaan tiyya maallaqa na ergitee akkana akkana namaatu nama namaatu achi na dura jira yoo qubsumallee taate humaan sodaatinii naayyoo inni illee ni jirti jedhanii akkanatti achii mazagabame achii galmaa'ee kana kana fuuldurallee kana kana jeenii biraa mentality nama biitii biitisa yoo dhaquu baattee naan jettee homaa rakkina hin qabu san meenuu walaalla jeeni waan rabbi fide hin oolu jeeni achi ka'een hin deemee ergaan achi dhaqee booda gaa numan jiran. Ati wal dhabde saniifuu ati wanni ati achi si geesse takkaffaa sababuma ishii dheete jechuudha. Sababuma ishii ta'e. So ishii wal dhabnaan biyya keenya irraa deebite jechuudha ati. Isiinis wal dhabuu bira dabaree mucaa abbootii yaada. Dhufee ture inni Paakistaan ture amata afurii. Achirraa amma South Africa jira. Innaa inni erga dhufe booda achii waliin na laalee galuu qabda naan jee maaliif hin galaan barnootatti illee deebi'uu qabda. Kun hundi garuu eegate erga waldhabdiin uumamtee fi erga jaalalli san boorooti agartee kan ture waanuma keessa. Saniifuu galtee jechuudha. Galee. Baay'ee bareedaati. Masrii kamiin dhufte? Masrii gaa ani yaada Masrii dhufuuf ishin qabu ture. Obboleessa kiyyaa ture, Suudii ture, Suudiirraa dhufee an barumsarraan ture. Waan akka laaptooppii fi moobaayila kana kana fidee ture. Naa fideeni saniin booda ergasii Masrii deemnaa deemuu naan jee maaliin godhaan jee Masrii an Masrii tana deem dur nin jaaladhaan kubbaa kubbaarratti ni si beeka malee nin dhufa jeetu yaadan qabu yaada yaadeen beekuun Turkii deemnaa naan jee saniin booda ani obboleessa kiyya kana haalaan hin jaaladhaan beekte haalaa hojii guddannee hojii nyaanni turre. Saniin booda ergasii erga gaa inni akkas naan jee anis barumsa kiyya addaan mureetiin hojii deemna naan jee ani inni wanni ture baddeessaa ture baddeessaa abbootii jaa takkaa ture ergasii ani mataa haraan ture abbootii jaa ture achillee mataa haraan ture mataa hararraa hoggaan bititi yaasa booti. Firan qabaa jechuudha baddeessarraa illee firan qabaa mataa hararraa illee firan qaba. Inni achi ture galgala bakka isaa wajjin deema jee duraan hin deemu jee hin ture murteessee ture saniin booda ergasii ergaan karaa mataa irraa karaa baddeessaa waan deema jiru Awaash irratti tapha sababa taarifni idee anammoo waggaa wanni walii galuu dadhabne sababa taarifa irratti jalaa bu'ee Awaash bu'ee Awaash namaan beeku jira achiin hin buleeni maallaqa qabadhee ganama waggaan dhaqee wanni jiru inni deemee jira paaspoora baafatee karaa Suudaan jechuudha. Xiqqoo turee tan uummati maallaqa ergisiiseeni Achii qarshii 1000 qofaan qabadhee deeme achirra. Gizee matammaa ga'uun jechuun ani deemsa kana maashaallah nin deema. Matammaa gizeen ga'u qarshii 100 qofaan na hafe. Walitti ni ilaalee daangaa ni qaxxaamuree ergaan daangaa qaxxaamuree booda makiinaa tana maallaqaan gaafannaan akka namni taariibaan nama oofuu san san mattalan. Hoggaa waliin ilaalu nama na fuudhu hin jiru. Kiiloomeetira 150 miilaan hin deeme kophaa kiyya guyyaa torba. Ha? Soomana keessa. Matammaa seenuuf moo oo Sudaan seenuuf? Sudaan seenuudhaaf. Matammarraa? Kaartuum dhaquudhaaf jechuudha. Oo oo. Biyya Gadaariif eega dookii keessa dabaree booda biyya Gadaariif jedhamtu akka hoggaan gahu. Achirraa illee karaa Kaartuum miilaan hin qaxxaamuru deema maaliif ummaan tiyya irratti illee dawwalee himuu sodaadhe. Ummaan tiyya immoo torbaan takka na dhaban. Saahiba kiyya tokko jire saahiba kiyya san irratti maallaqa erganii akka na barbaadu kana kana. Ergasii an Gadaariif nun dhufee Gadaariif irra eegaan dhufee irratti niin dawwalee asiin jiraan jeeni akkana Suudaan hin jiraan jeeni toora maallaqa duraa 200 moo kana na ergite. Achii namni ni fuudheeni dheeraadha isaanii. Hai, waan ajaa'ibaa akkamii yaani wanni nyaatu ni jirta ture karaa kana gisee deemtu kophaa teeti moo nama wajji? Wanni ni nyaadhu, maashaallah, uummanni Sudaanii san raamata qabanii. Okay, isaanii wajjin miilaan deemu jirtanii? Kophaan deema. Soomana ture. Soomana kiyyaa soomana. Oh. Ala kana gabbaanii nyaata nyaatanii gizee bakka furaa gizee ngee gizee kaanii gidduutti gaa kan hin furuus kanuma jiru kana jechuudha. Sa. Nyaata nyaachaa wanni ijaa isaanuma uummatuma Sudaan kan irraa nyaachaa ture jechuudha. Wow, waan ajaa'ibaati wallahi. Masrii fi Keeniyaa kamtu irra bareedduudha irra caala? Jechuun Masriinis bareedduudha, Keeniyaanis bareedduudha, garuu ta'ee Keeniyaa kanatti akka yaada akka mataa kiyyatti an dalagaan qabaa, maali, Masritti dalagaan qabaa, Keeniyaatti ammoo dalagaan qabu. Nama dalagaa qabuu fi nama dalagaa hin qabne hoggaa wal bira qabaddee ilaaltu Hin ta'u. waan murteessitu mataan keetuu ni beeka. Dhugaa keeti. Yaa. Waan akkasiitii Masruma bareeddu. Masrii ture caala jechuudha. Baay'ee bareedaadha. So ati jireenya jaalalaa sangaa akka sabboonummaatti hin jaaladhe jettee jirta. Jaalattee hoo ni beektaa jireenyuma jaalala dhugaadha? Jaalala dhugaa asitti hin jaaladheen, Masritti hin jaaladheen. Oh. Isin asuma jetti. Abshiruu nama naan jee, anis abshiruu jeeni fuuldura gaa rabbi beekaa. Eessa? Tarkaanfachuu ittuma jirra jechuudha. Wow, baay'ee bareeda. Ati jaalalatti ni amantaa? Jaalala jaalalatti ni nama naan jaaltota rabbiiti. Okay. Baay'ee bareeda. Mudannoo ni beekta gaa? Mudannoo jaalalaa ni qabdaa? Mudannoo jaalalaa? Mudannoo jaalalaa ni qabeen. Mee nu himi. Jaaladheeni gaa jechuun nama tokko amma isuma tanumaan amma jaaladhe tanaa jaaladheeni ergaan jaaladheen booda ergaan itti himadhe booda saniin booda ana ammatti sammuun tiyya ka barbaaddu ana ammatti waan ta'eef isheen immoo fuuldura keenya Fuuldura, ayyee. waan jiru waan jettuuf sababa saniitu girgiriin takka mataa ishee keessatti uumamteetiin sababa girgirii saniillee deemee waayiloota kiyyaa jira. Amma warra Awustiraaliyaa ishiin gaafannaan "Be slow" naan jettee, suuta jee suuta jee san mataa kiyya keessa qabadhe. Maaliif uummanni adii kun beekee sa'a sammuun ta'e banatti sa'a sammuun ta'e banatti waan takka siin jaan. Eessa? Waan san sammuun ta'e ni qabatte. Amma beekanii wanni sa'a sammuun ta'e banamte erifti ishee kanan deemi. Boqonnaa fudhadhu. Boqonnaa fudhadhu siin jaan. Sa'a sammuun ta'e banamte waan takka barbaadetti jechuudha. Sa'a Sa'a san isaan immoo waan takka keessa darbanii waan san ni qabattaa jechuudha. Sa'a dhugaa. Sababa sanii anilleen slow jaalarraa qabbaneeffadhu osoo hin ta'in maaliif si dhiistee deemtii yoo slow ta'uu baattee yaadee naan jiru naaf onni jettee Tasgabbaa'uudha. Tasgabbaa'ee Barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Oromoodha? Oromoodhaaf isin faranjiidha. Numaan shakkee faranjii jennaan gaafii natti ta'es gaafadhe. Taama jaalatte Oromoodha? Tani nama Ta yaada kana siin jettee faranjiidha. Ta yaada kana naan jettee faranjiidha. Okay. Baay'ee bareedaadha. Rabbi waliif si haa dhiisu. Amiin. Biyya tanatti mana yaalaa seentee turte? Mana yaalaa isaa akka hin seene bakkuma dalagaa sanii faranjittii takkaa ture, nama gaarii turte. Supervisor ishee turte, proogiraama keenya sanatti director. Ishiin na laalteetuma seenuu qabdaa naan jettini. San dura garuu Oromoon na geessisee turteeni baqattoonni immoo waan asii hojii jiran jechuudha. Maaliif bakka kophaan deemaan biitirii sinatti haarawaa gaafasii. Dantaa takka hin qabu tureeni. Saba sanarraa kan keena fakkaataan fuudhanii Pepsi fa'aa kana Pepsi kana haalaan hin jaalladhu. Sababa isaa si kana ni jaalachuu eegalte. Miti, Pepsi kanaan dhugaanii mucaan Pepsi ma dhugaa callisee Pepsi irraa maraatee. Pepsi irraa maraate yaanii si geessani. Oromoon fuutee na geessanii bootaan san xiraat illee hin qabu tureeni. Hogguu lamaan seenanii tara lammataa ammoo faranjitti na naqini boota standard isaa eeggate, kilaasii qabaa, shower qabaa, nama kaddamu qabaa. Waan akka garaagaraati, waan bareedaa ture. Hayyee, manni yaalaatti seentu si yoo mana yaala mana maaliiti? Mana yaalaa mental health problem uummata sammuu uummata qabu. Biyyuma tanattu. Biyyuma Biyyatti illee jalaa baatee dhuftee asitti illee si Asitti jala. illee na jala. Ajaa'iba qabaniidha. Hayyee, dubbati yeroo san keessatti Sababuma Peepsii gisee hunda dhugduuf Maqaa isaaniitillee dha'uun barbaaduun gam tokkoon ni galatoonfadha. Gam tokkoon qiliin itti qaba. Uummata nageessisan jechuudha. Hunda rabbi irraa guutee amma biyya faranjii jiranii. Kanuma sababeeffadheetu isaaniillee nagaya joonii salaam joonii barbaada. Sababni tokko peepsimoonni biraan jiru. Namni akkamitti peepsii dhugaa oolaa jaanii bakka kana kana nama geessan. Yaadani? Yaa hin beekne wallaahi malee waan biraan takka hin jiru. Ergasii gaa achi na geessanii. Ayyee warri si geessisan irratti mudannoo ni qabda? Warri na geessisan ani amma gaafsan waraqaa adiin qabaachuu ture. Alhamdulillah muluun qaba. Manditan qaba amma. Hoggaa achi na geessan faayila isaa fidaadhaa jaaniin. Hayyee. Jennaan faayila isaan beeynuu jaan. Isaanumti si geessisu. Ee. Duba amma anaan maraataadha moo? An siifini waan jeen doktar. Anaan maraataadha Anaan moo? maraataadha moo? Isittu maraataadha. Isaaniin maraataadhaan jeenee jechuudha. Hayyee. Saniin booda faayila kiyyaniin himeefi garuu akkaan silaa uummata san bakka hin taane takka. Namoota duratti mooraalee kiyya tuqanii harka duuba na hidhanii yeroo sanitti jechuudha. Maaliif namootaan jaaladhu duratti na hidhanii na fuudhanii naan deemu isaanii mentality kiyya daranuu gabbuse ability gabbuse sanillee dhifama godheetiif hin jira. Laa ati ati wanni hundi wanni sirraa bareedaa ta'uu qabu ati abbaan fedhe namni tokko tokko beekta akkaataa physically kee si ilaaleeti akkaataa ati haala itti namaa hojii haasoitu akkaataa ati itti yaaddu si ilaalee si madaaluu danda'a. Itti irra laaluu hin qabdu ati namoota Irra akkanaa laaluu hin kana qabdu. Sammuudhaan dura fiiguu qabda. Karaa lammataa immoo faranjitti tiyyaan nageessinii na laalteeni gaaf san dhugumatti na dhukkube. Kun dhugaan jirtu dhugumatti na dhukkube maaliif nyaata nyaadhu ni yaadaani hamileen tiyyaa shuqamtee turte waan irraa tuqamte hin beekne. Fuutee na geessite erga ishii na geessite achi dandamadhee waan akka waan waan na barbaachisu hunda achitti naaf fidanii na ilaalaas turanii. Ergasii eegaan achirraa beellee mana ishii na fiddee baatii 3 ishii bira jiraachaa osoo hin jiru Oromoo yaadeetumaan isa Oromoo biraan gale jee as Oromoo hojii galee eegale jechuudha. Okay, san booda ati nagayaan jiraachuu jirta jechuudha. Nagayaan jiraadhu Waaw, jira. baay'ee bareeda. Ati waa hedduu keessa dabartee jirtu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. As ga'uun waan guddaadha. Waan guddaadha. Jiraachuun waan guddaadha. Dhugaa keetii wallaahi. Biyya baqaa kana keessatti egaa amma Kaayiroo kana keessatti hiriyoota hedduu qabdaa, namoota haasawaa walii galtu qabdaa, namni hundi si jaalataa, si kabaja. Iccitiin waan kanaa maali? Dhugumatti dhugaan lafa jirtu nama wajji walii galuun nama wajji walii galuu fi nama wajji walii galuu dhabuun yoo nama jaalatte yoo nama tuffachuu baatte yoo nama kabajje nama isa kabaju yoo kabajje nama isa jaalatu yoo jaalatte tirfiin isaa jaalaluma dagaagsuuf jaalaluma bareechuu yoo taate malee miidhaa takka hin qabdu. Nama namoonni ana bichiin gaariidha jechuu fedhe osoo hin ta'in namoonni ani walitti dhiyaadhu namoota gaggaariidha. Namoota filadheeti walitti dhiyaadhaani namoota hedduun irra hedduun namaa garuu an gaarii ta'anii na mul'atanii. Ani namoota hamalleen saahibuuni namaan saahibuun nama gaggaarii nama narraa umriidhaan illee narraa narra guddaadha nama sammuudhaan illee narratti abshaala narraa abshaala. Sanii wanni jedhanii namoonni san immoo yoo ati rakkina qabaateef si hubatanii rakkina kan keessan furuudhaaf yaatan maaliif namoota gadhee yoo jiraattu taate nama sammuudhaan sirra xiqqaadhaa yoo jiraattu taate rakkinni xiqqaan kee tokko akka gaara oodiitti itti fakkaatuu danda'a. Sababa kanaati malee mistara biraan irraa iccitiin biraan jiru. Wallaahi akkanuma walis yaadamu gaa. Amiin. Ati sababni ati namoota sammuudhaan sirra abshaalaa namoota umriin sirra guddatu kana maaliif saahibatta? Ati ilaalchi ati qabdu maaliif maal ta'eeti? Tapha waan taphatan kana ijoollee uumaan hin taphadheef ta'een. Okay. Waan amma ijoolleen xixiqqoon taphatu ta'a. Ee waan taphatan kana ijoollee uumaan hin fixanne waan hundaa'u. Hayyee. Saba isin irraa amma gara fuulduraa tarkaanfachuun tasna jira. Natti tolaa jechuudha. Baay'ee bareedaadha. So saniifuu ati namoota umriidhaan lafa xiqqishoo lafa bulee sammuun isaa bilchaattee wajjin malee waliin galtu jechuudha. Waliin hin gala garuu walitti naqadhee akkasitti yeroo dheeraa wajjin tarkaanfadhuun. Ijoollees ta'ee nama guddaas ta'ee wajjii walii galee nin jiraadhaan garuu ta'eeni namni rabbiin rondomii walitti kana fidu kun nama gaarii ta'ee na mul'ata bakka. Nama gaarii ta'ee na mul'ata gaarummaa kiyya san garsiiseenii gaarummaa inni agarsiises fudhadhee Fudhattee akkasitti waliin jiraatta waliin jechuudha. jiraadha jechuudha. Waaw waan baay'ee bareedaadha. Fuuldura fedhiin tantee maali? Fuuldura gaa jechuun ani amma maatiin kiyya Wajjin ergaa walitti adda ba'e ummaa tiyyaa wajjin ergaa adda ba'e amma ganna 18 ture. Ganna 18 ni ga'a. Ummaa tiyyaa wajjin saniinis biyyaan kaayyoo kiyya ergaan galmaan gahee booda ummaa tiyyaa wajjin walitti dhufee faamilii soorodhee jireenya akka nama tokkotti nama tokko akka nama tokkotti jireenya nama tokkoo hin jiraanne. Wow. Jireenya waan baay'ee keessa dabartee jirta. Fuuldura kan kee maal godhuu barbaadda? Fuuldura kiyya jechuun akkuma nama takkatti barnoota illee dhaabeetiin ture, osoo hin dalagadhu barnoota fagoodhaa yoon hin barachaa achi waan takka godhuun hin barbaadu. Wanni hin godhuu barbaadu sunis yoo jiraate faamilii horadhee, mana ijaaradhee jiraadhee akka ilma nama takkaatti iftee jiraachuudha. Wow, baay'ee bareedaadha akkasitti. Niyyaa bareedduu waan namoonni hundi hawwu hawwite siif haa godhu Rabbiini. Akkaataa namoonni biraa itti si yaadaniin maal jettaan ati? Ati namoonni akka fedhanitti si yaadani. Ati waan namni jiru jala deemuu danda'uu hin qabdu, ni beektaa? Maaliif isaan ka beekaniitii fi ati ka if beektu garaagara ta'uu danda'a. Akkuma adeemta jeetti eenyummaa isa xiqqaa fi eenyummaa isa guddaa. Sana immoo sirriitti hundaa'u eenyummaa isa xiqqaa san zoor bal jetteeni eenyummaa kan kee isa guddaa sanii hojii jiraachuudhaaf ati waan namni siin jiru dhaga'uu dhabu. Dhaga'uu dhabuu danda'uu qabda jechuudha. Wow. Anillee harkaan siidhaa asirratti. Galatoomi. Waan baay'ee yaada bareedaadha. Maaliif ilmi namaa kun akka physically akkuma osoo sitti hin dhiyaanne si madaalaa waan ta'eef akkaataa alaa si madaalaniin nam tokko huccuu cicciramtuu uffateef maraataan ta'u, nam tokko immoo huccuu bareedduu uffatee deemeefis fayyaan ta'u sii galee. Namoonni sammuu qaban nama takka madaaluudhaaf, nama takka akkana jechuudhaaf itti dhiyaatuun dirqama nama takkatti. Nama sanii dhiyaattee eenyummaa nama sanii baruu qabda. Yoo hattaa sadarkaa namni suni akkaataa itti itti yaade fedhu maraataa haa ta'u, fedhu fayyaa haa ta'u, itti yaaddee akkasitti illee agartelleedha. Waan dandeessuun gargaaruu danda'uu qabda malee ilaalcha faallaa badaa ta'e qabaachuun hin qabdu jeetii yaada. Bareedaadha. Ati karaa biraatiin hoggoo ilaalus namoonni hundi harka sii dhahaniif kan keessatti fakkaachuu danda'u hin qabu beekte. Namoonni hundi lakkiin ammoo maraataa sin jaaniif keetii miti jibbuu sin qabdu, maaliif kun hundi jireenya keessaa mataa isa tokko jechuu dandeenya jechuudha. Dhugaa keeti. Baay'ee bareedaadha. Dargaggoota akka kan keetii kan biyya baqaa keessa jiraniif mee maal dhaamta? Wanni inni dhaamuuf jechuun biyya baqaa eega deemte takkiin gammadumaa takkiin gaddumaa jechuun jireenya alatti dhaabni yoon seera illee si gammachisuu danda'a, takkiin si wanni jiru danda'a. Amma bakka akka mataa keetti nama direct fudhatee eega si mandate fudhate. Alhamdulillah, file close hin toone. Kan file close ta'e gadduun qabu, jala deemmatee akkaataa faayilii isaatti irraa cufamees. Nu birallee dhufeeni dhaama Stars kana dhufeeni achi yoo dhufuu dadhaballee, qaamaa yoo dhufuu dadhaballee, dawwaleeni achi gaafatee faayila isaa akka bananiif gaafatee iyyatee, maaliif qabaa jira amantan ni uffaataa jiru biyya tana keessatti mataa gaccabsichuun qabu. Sossoo qabaa yoo galchanis biyya abbaa isa gala malee biyya nafxanyatti hin galu. Sodaachuun qabu. Ka reject ta'e ammoo jala deemmatee inni illee deemee yoo guyyaa 30 keessatti beetee ka galchuu qabduuni guyyaa 30 ka ganaa yoo dura ka guyyaa 30 keessatti yoo kan galchine taate file close waan taate guyyaa 30 isaa keessatti dhaabuma nu bira dhufee isaaf dhufee achi xabaqaa godhanii fi adda irraa fuudhan, emergency waan ta'eef kun dhufee achi fayyadamuu danda'an jaa. Kaan ammoo ka gammadis Rabbii irratti haa ta'u. Irratti haa ta'u. Baay'ee galatoome hedduu takka. Abshir. Asirratti akka nama takkatti ani illee hedduun si galatoomfadha. Maaliif Galatoome. Afeerraa teenya kabajjee dhufu keetiif waan Galatoome. takka miidiyaa Forex Entertainment egaa wanni jettuun, wanni dhaammattuuf, wanni itti dhaamsitu yoo jiraate. Miidiyaa Forex kana miidiyaa amma ganaa lafaa dhufaa jiru waan ta'eef jajjabeessuu qabdanii injoo barbaada. Kanuma wanni bira hin jiru. Mee miidiyaa keenyarraa qophii nuti qopheessinu keessarraa keenyarraa qophiin hedduu si gammachiisu haati daawwattu kam? Qophii twins kana cimdii. Oh, qophii cimdii? Cimdii daskanaa. Oh, hin dhaggeeffata jechuun seenaa namaa. Fi Baay'ee wanni jaalalaa kana. Qara jaalalaa. Qara jaalalaa. Waa'ee jaalalaa. Eh. Wow. Namoonni irra baay'een qophii bashannanaa ja'a. Ati immoo isaaniin adda. Jaalaltiinis bara bashannanuma keessatti hidhamu. Jaalaltii nama bashannansiistu malee nama hin gaddisiistu. Sa'a dhugaa keeti. Namoonni harki baay'een waan jaalalatti hin amanneef jecha yeroo ammaa tana kana Miidhamaa jaalaltiin jiran. jirtuu jaanii waan amananiif. Miidhamaa jira namoonni kasiidha. Namoonni kasii miidhamaa jira. Meeshaaliitiin isaanii miidhama qabdi. Miidhamaa jiraas. Wallaanamuu Waan qaban akkasirraa jechuudha. duuba deebi'anii jaalaltii nama bashannansiisuuf malee nama gaddisiisuuf. Jaalala oggaa jaan fedhe jechuudha beektee. Waan takka fedhee oggaa jennu immoo fedhii fi jibbansi garaagaraa baay'isnee adda beekuu danda'uu qabna. Maaliif waan takka fedhii oggaa jennu waan feenu malee waan jibbinu waan ta'in wanni jibban ammoo waan nama miidhu. Waan si miidhu tokko ibiddi si miidhaa ni jibbitaa kana laaltee adda hubattaa Sa'a. ni jibbitaan jechuudha. Garuu jaalaltii fedhii waan taateef waan namni hundi fedhu waan fuuldura illee jiraattuun Eeganallee jiraattu. Waan amma isin jibbitaniif haftuu miti. haftuu miti. Yaa saniifuu jaaladhaadha. Jaalalatti Jaalala. amanaadha jenna. Hedduu galatoomii gaa'e. Egaa daawwattoota keenya qophiin keenya kan qabannee dhiyaannee qophii keessummaa Leencoo haa galatoomu. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti gaa turtii gaarii.